والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار العلم والمعرفة، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات يا رب العالمين. طيب، jiruu teessan, yeroo teessan, diinagdee keessan, umurii teessan Rabbi isin haa barakeessu. Akkuma Rabbiif is qabdanitti Rabbiin rakkoo teessan saniif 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 bakka inni beeku sanitti Rabbiin isinirraa sharafu. Sabaata Rabbi nuuf haa kennu. Warra guyyaa tokko lamaamii warra gammachuu qofaatii miti, warra Quraannitti bu'u Rabbi nu haa taasisu. Ilmii barannu ilmii faayidaa ta faayidaa qabdu, ta ikhlaasa qabdu, ta isaaf jecha barannu Rabbi nu haa godhu. Insha Allah warri masjida keessa gaa maqribaa ishaa jidduu taa'e jazaamaan akka qabu hedduu barree jirraa. Nabiin darajaan teessan haa fuudhamtu yoo feetan, diliin isinirraa bu'u yoo feetan, masjida keessa teessanii salaataa fi salaata eeguudha jedhanii. Dalagaa teessan Rabbiin barakaadhaanis riskiidhaanis quba qabaachuudhiin isinii quba haa qabaatu. Insha Allah jazaa Rabbiin waa kafaluu walumaanuu Rabbii isin haa milkeessu. Egaan gana jenne booda آياتا مقر جرة. طيب، ما معنى صبا؟ أن سببنا ها نتنبوفني الماء صبا. ما شاء الله. من أي شيء خلقه؟ مال الرأي اه خلقه دوبه دوبه غافل. من أي شيء خلقه دي بسمس من نطفة خلقه فقدره. ما معنى ثم السبيل؟ ثم السبيل. طيب، ثم السبيل ها ما شاء الله. manguddoon bargaa takkittii qabdi dachaa keessan deebiti beektu. Alhamdulillahi, Rabbi manguddoo teenyaas dardara dachaase. Dorgommi jirra bar, wal qabne dhugatti manguddoo wajji wal qabnee jirra. Osoo nuti rafnu subii saffala wali salaatanii. Rabbi manguddoo tana mee tara takka manguddoo tana du'aa goon harka ol qaba. Abbootii teenya umrii Rabbi haa dheeressu. Warra nu dura deemu Rabbi haa godhu. Ummata nuti ilaallannu Rabbi nu haa godhu. Ummata nuti ilaallannu Rabbi nu haa godhu. Jannata warra nu dura yaa'u Rabbi haa godhu. Balaa Rabbi isaanirraa haa qabu. Bobbaa gala isaanii nagaya haa godhu. Ilmii faayidaa qabdu Rabbitti haa qabu. Aboo Quraana qoma isaaniitti haa galchu. Jannata Rabbi isaanii haa kennu. Alaamana isaanii Rabbi isaanii haa kennu. Ilmaan isaanii Rabbi isaanii haa tolchu. Bakka tana nu dura warra taa'u Rabbi haa godhu. Warra isaan laallatu Rabbi nu haa godhu. Ta haftes Rabbi nu haa fidu. Ta dhuftes nu haa hidhu. Aboo dawrii tana keessa Rabbi nu haa hidhu jaa. Rabbi nu haa sabachiisu. وعلى ذلك سبحان ربك يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. طيب، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ورك خيسني كذي برا قونا. ايه ورك خيسني أرت من قدوت. فإذا جاءت الساخة، فإذا جاءت يقارفته، فإذا جاءت يقارفته الساخة قردوشتون. الساخة خبلت يقارفته وخانس قردوشتو يقارفته. فإذا جاءت يقارفته الساخة ايتو يقارفته تسدلنسي قرنا ما بقيست قردوشتو يقارفته تينسي قرنا ما دوشتو يقارفته. Yawma yafirru, guyyaan sun yawma guyyaadha yafirru baqatu, takkaa guyyaa yafirru dheeysu, guyyaan san guyyaa dheeysu. Almar'u, namni guyyaa baqatu, guyyaa namni dheeysu. Yawma guyyaadha yafirru baqatu takkaa huu dheeysu jedhe. Almar'u, guyyaa namni dheeysu, min akhiihi, obboleessa isaarraa guyyaa dheeysan. Guyyaan san guyyaa namni obboleessa isaarraa dheeysu, guyyaan gurra duuchituun buute san, guyyaadha yafirru baqatu takkaa dheeysu. Almar'u, namni guyyaa dheeysu, min akhiihi, obboleessa isaarraa guyyaa dheeysu, guyyaa namni obboleessa isaa baqatu. Wa ummihi, haadha isaarraa guyyaa dheeysu. Wa ummihi, haadha isaarraa guyyaa haadha fi baqatan. Guyyaan sun guyyaa haadha fi irraa namni dheeysu. Wa abiihi, abbaa isaarraa guyyaa dheeysan. Guyyaan sun guyyaa abbaa isaarraa namni baqatu takkaa guyyaa abbaa fi irraa dheeysan. Wa saahibatihi, jaartii isaarraa guyyaa dheeysu. Wa saahibatihi, jaartii isaarraa, saahibtittii isaarraa guyyaa baqatu. Guyyaan sun guyyaa jaartii baqatan san. Wa saahibatii, jaartii isaarraa. Wa baniihi, ilmaan isaarraa guyyaa dheeysu. Guyyaan san wa baniihi, ilmaan isaarraa guyyaa baqatu takkaa guyyaa ilmaan irraa dheeysu san. Wa baniihi, ilmaan isaarraa guyyaa dheeysu. Likulli imri'in, cufa namaatiif. Likulli imri'in, cufa namaatiif, nama hundaaf. Minhum, isaanirraa, cufa namaa ka isaanirraa taheef. Likulli imri'in, cufa namaatiif, minhum, isaanirraa kan ta'e. Yawmaidin, guyyaa san. Likulli imri'in, cufa nama, minhum, isaanirraa taheef. Yawmaidin, guyyaa san. Yawmaidin, guyyaa san. Sha'anun, hujii, yughniihi, isa duroomsuu jira. Sha'anun, dalagaa takkaa'uu hujii, yookaanis sha'anun, shaaqala, yughniihi, isa duroomsuu jira namatti yaadda'uurraa, ilmaan koo jechuurra, abbaa koo jechuurra, ummaa tiyya jechuurra waan isa duroomsuu jira, nafsii isaati jechuudha. Likulli imri'in, cufa nama, minhum, isaanirraa taheeti, warra maasharaa dhaabbatu san. Yawmaidin, guyyaa san, sha'anun, dalagaa, hujii, shaaqala, yughniihi, isa duroomsuu jira, ka waan biraa isarraa cufu jechuudha. Wujuuhun yawmaidin, wujuuhun, fuulli gari'ii, fuulli orma gari'ii. Wujuuhun, fuulli gariin, yawmaidin, guyyaa san, guyyaa wal dheeysan san, fuulli gariin musfira, iftuudha. Fuulli gariin guyyaa san iftuudha. Wujuuhun, fuulli gariin, yawmaidin, guyyaa san, musfira, iftuudha. Musfira jechuun gammadduudha, lammaffaan gammadduudha, iftuudha, ifa gammachuurraa ta'e. Daahikatun, kofaltuudha. Daahikatun, kofaltuudha. Daahikatun kofaltuudha, akkaan kofalti. Mustabshira, gammadduudha. Allahumma ja'alnaa minhum. Mustabshira, akkaan gammadduudha. Fuulli warra garii guyyaa san musfira, iftuudha. Daahikatun kofaltuudha, dasii jannataa irraa kofaltuudha. Mustabshira, gammadduudha najaa bahuu isiitiin. Mustabshira, gammadduudha. Wawujuuhun, ammoo fuulli gariin, fuulli garii, yawmaizin guyyaa san, fuulli nama garii yawmaizin guyyaa san طيب. ووجوه، فول غري، يومئذ قياسا، عليها اسر التجرى، عليها اسر التجرى، غبرة، دكين اسر رجرة، غبرة، xiqqeenya isiirra jira, dhukkeen isiirra jira, gabara, golgolaa isiirra jira. Aleehaa, isiirratti, gabaratun, golgolaa jira yookaanis dhukkee jira, takkaa xiqqeenyaa jira. Tarhaquhaa, isiini haguuyti. Tarhaquhaa, fuula sanni haguuyti, takkaanii ukkaamsiti. Qatara, dukkanti ibiddarraa ta'e. Qatara, dukkanti jahannamirraa ta'e. Tarhaquhaa, isiini ukkaamsiti, takkaa isiini haguuyti, takkaa isiini cuqqaabsi jechu. Qataratun, gurraattuminni ibiddarraa ta'e. Qatara, dukkanti ibiddarraa ta'e fuula sanni haguuyti, takkaahuu qatara, dukkanti macasiyaarraa ta'e isiini haguuyti jechuudha. Ulaa'ika, ormi sun, ormi dukkanti fuula haguuydu sun, ulaa'ika, ormi sun, hum, isaan, alkafara, kaafirtoota, warra kafre. Ulaa'ika, ormi sun, hum, isaan, alkafara, warra kafre, alfajara, warra badiiti, alfajara, warra zulmiiti. Fajara jechuun zulmii yookaanis badii jechuudha. Ulaa'ika, ormi sun, hum, isaan, alkafara, warra kafre, alfajara, warra bade, warra badiiti yookaan warra zulmiiti, nama ummata nama zallamuuya. طيب, achitti ergaa xumuraati. Suuraa Abasaa keessatti ergaan dura eega namni argame booda wajji jireenya dhimma hawaasummaa keessatti mirga dhala namaa akkatti namni wajji jiraatuu fi naamusa daciifaa fi naamusa hiyyeeyyotaa fi namootan imaana qabuu akkatti eeggatan nu barsiise. Lammaffaa irratti madda jalqaba keenyaan nu qaraasise, akkamitti akka kalaqamnee fi maalirraa akka tolfamnee fi eenyu akka nu tolche, bakka akkamii akka dhufne, jiruu akkam keessa akka dhufne nu barsiise. Ergaan sadaffaa maddi jireenya keenyaa, nyaataa dhugiin keenya, jireenyi oksijiinaatii fi kanneen jiruu namaatiif madda tahan maal akka ta'e nu barsiise. Sadaffaa irratti ergaa dhaammannaati. Yaa jara keenya, namni cufti deemuuf akka taa'u suuraan xumuree dhaamsa qiyaamaatiin. Dhaamsa qiyaamaa keessatti nama bakka lama baasuuni. Xumurri suuraatii fi jalqabni suuraa yeroo hunda walitti hidhata qaba. Hikmaa Quraanaa keessatti akkuma ammaan dura wajji dubbachaa jirru, suuraan takka suuraa taanii wajji walitti hidhata qaba. Jalqabni suuraatii fi xumurri suuraa walitti hidhata qaba. Xumurri suuraa kaaniitii fi jalqabni suuraatti aanu walitti hidhata qaba. Asii ol deemtus, gubbaa gad deemtus, tafakkura Quraanaa keessatti akkas jennee ture. Jalqabatti Abdullaahi ibnu Ummi Maktuumii fi ummata shanan nabiin sallallahu alaihi wasallam ittiin shaakalamee lafa kaayee kuti. Xumura irratti fuula lameen mirgaa bitaa yookaan dukkanaa fi ifu lafa kaayee kuti. Fakkeenya fuula lameen sanii Abdullah ibn Ummi Maktuumii fi Abi Jahal takkaahu Amrii Hishaam qajaan san achitti fuula lameen fakkeenya godhee xumuruusaati. Jalqabni suuraa naamusa yoo ta'u, xumurri dhaamsa ta'a. Suuraan Abasaa saniin khattamame. طيب، marhalaa xumuraa keessatti waa'ee qiyaamaati. Joolaa qiyaamaa jalqabeet Rabbiin joolaa saniin dhaamsa dhaammatee kuti. Akkuma jireenya kee keessatti bareechee si uumee, si nyaachisee, si obaasu jiru, akka nama firaasha irra si kaddamanii jechuudha. Bakka irraa uumamte laali sin jee, uumaa te lafa kaa'eet, eegas booda wanni mataa keetiif fiigdee, dalaydee, cabsitee, baysitee itti rakkattu sababa malee haqiiqa akkan ta'in nu qaraasisee jira. Haqiiqatti namni riskii uumuu hin danda'u, fiduullee hin danda'u. Jireenyi haqiiqatti harka Rabbii akka jiru barannee jirra. Namni ogummaan isaa harka isaarra, maallaqni jiruuf afaan isaarra jiruuf, dalagata isaarra yookaan miila isaarra yookaan sammuu isaarra ka jiruuf haqiiqaa akkan ta'in nu barsiisee jira. Asbaaba malee, takkaahuu milikkeeta waan sanitti hin ga'u malee, haqiiqaa kaayyuu ati uumamteefi miti. Rabbiin namootaniif wabii akka seene, jiraan namaatii fi du'aan namaa akka kabajaa qabu eda nu barsiisee jira. Jalqaba ilma namaa keessatti akkuma bishaan dhabamaa irraa dhiigatti jijjiiree kalaqe, jireenya isaa uumee akkanuman lafatti innis namni tokkollee riskii isaa goda seentus, bakka feete seentu numa baasa. Wanni guddaan garuu Rabbi si qaceelchee qaceelloo irratti umrii si dheeressuudha jennee jirra. Jannanni yoo Rabbi si qaceelchee ni dhufa, duniyaanis yoo umrii dheeratte dhufta. Ammas waa hundi qadaraan ta'a. Dukkantii adada qabdi, umriin namaatis adada qabdi, riskiin ati barbaaddu siyyummaan sirra jirtus kontoraataa miti jennee jirra. Saniifuu jireenyi namaa kun xiqqishaallee ta'u sababeeffachuu qofa harkaa qabda malee, haqiiqaan si harka kan jirre, daqiiqaa takka keessatti si harka akka jijjiiruu danda'u eda nu barsiise Quraanni. Arrammoo namni waan kana hunda wanni isaa dhugoomsu qiyaamaa akka taatu tara takka joolaa qiyaamaa kana irra hedduu aayanni Makka buufame, aayatul makkiyyiin, ruuhii namaa wal qixxeessuu irratti xiyyeeffate. Heera namni ittiin bulu osoo hin tahin, qalbiin namaa akka itti wal qixxaattuu fi jireenya keessatti namni akka qiyaamaa hedduu yaadatu nu barsiisaa jechuudha. فإذا جاءت jechuun yoggaa dhufte, الصاخة jechuun gurra duuchitu yogguu dhufte jee. فإذا جاءت jechuun yogguu dhaabbatte, الصاخة jechuun qiyaamaan gurra nama duuchitu san yoggaa dhaabbatte immoo jeya. Tan ilaalchisii keessatti namni gurraan dhagahuu qofaaf qaamni baqusu yogguu taatee jee. الصاخة jechuun iyyituun santa dibbee gurraatti siyyitee si baysitu sun yogguu taate immoo jayya. Takkaahuu qabrii nama baasuu keessatti yessi gurra nama doochitu sun yogguu dhaabbatte jee. Yooma guyyaan san, guyyaa qiyaamaan taatu san, guyyaa san immoo jayya. Yooma guyyaa يفر jechuun baqatu sanii, المرء namni guyyaa reessu san immoo jee. Yooma guyyaa يفر jechuun dheessu sani, takkaa guyyaa baqatu sani jee abboleessu. المرء namni hundinuu guyyaa dheessu sani, takkaa namni cufti guyyaa baqatu san immoo jayya. من أخيه obboleessa isaa kan garaa tokko wajji dhalaterraa guyyaa dheessu sani jee. Takkaahu obboleessa isaa kanarra hedduu jaalaturraa guyyaa baqatu sani jechuudha, guyyaa isaa harkaan feene jechuudha. Foonkummaarra himummaachi buutee kan hin beekamne, guyyaa namuu mataa isaatiif qofa fiiggatu san immoo jeya. فلا إخاء jechuun obbolummaan hin jiru, ولا معرفة wal beekumsi hin jiru, saahibummaan guyyaa hin jirre sani jee obboleesso. Wajji nyaannee wajji guddanneen guyyaa hin jirre sanii, guyyaa namuu baqatu san immoo jeya. من أخيه obboleessa isaa kan isatti aanurraa guyyaa baqatu san immoo jee. Obboleessa isaa goflaa isaa sanirraa guyyaa dheessu sanii, وأمه haadha isa dheettirraa guyyaa baqatu san immoo jeya. Guyyaan sun guyyaa dheessu sani, وأمه jechuun haadha isa dhalterraa guyyaa baqatu san immoo jee. لهول الموقف jechuun dhaabbanni hammaatuudhaaf jecha naasuun jabeessuudhaaf jecha haadha isa dhalte guyyaa baqatu san immoo jea waabiihi abbaa isaarraa guyyaa dheessu san jea obboleessu rahimummaan irraan tanaa guyyaa faayidaa hin qabne san jechuudha guyyaa haadha abbaa baqatan sanii jechuudha jea obboleessu guyyaa obbolummaan saahibaatii fi dhalootaa guyyaan jirre sanii guyyaa gartee haadha abbummaan hin jirre san immoo jee maal natti himatti ummaan tiyya jechuudhaaf abbaan kiyya kun maal natti himate jechuudhaaf guyyaa baqattu san immoo jee hasanaa ta'e kan hin kennineef jechu yaalma koo lubbuun abaasiin guyyaan jirre sanii takkaa ilmoo ta'e barbaaddachuun guyyaan jirre sanii jee وصاحبته جارتي سارا غيا بقت سنجه وصاحبته جتون صاحبتي سارا غيا بقت سنموجيا كفن وصاحبته جتون غيا جارتي سارا ريسو سنموجه وبنيه جتون المان سارا غيا ريسا سني غيا المو في بقتا سنموجه قدسا الماني خيست من نهمت جتورا غيا المو في ريسا سنمدارني غيا بقتا سنموجه لكل امرئ جتون شفنا ما تفو منو مسان الراحنته فموجه لكل امرئ جتون نما هند منهم ور رابط سن الراتهم جي فنما ور قياما سيتي يومئذ قيا سنمو جيا شان يغني جتون دلقا إسا دروم سجرا يوخان دها جائسا كيسو تاتي جرمو جي شان جتون هجي يغني نمر إسا دروم ستوجرا هجي الماني في عرابا إسا الرام فتشيف سجرا نفسي نفسي جتو ساتي يا ربنا هواس جتو سنجيا قريسو گویا سن گجا شان جتون دلگان تکا حاجا یونی صدرون ستجرتم موجیا وجوم فول غرين گویا سنی فول امت غریراجے يومئذ گویا سن فول مومن توتا تکا فول ورم غری جتو رجیا قريسو فول گسلما جرا فول توکلے وجوه جتون فول ورغر يومئذ قيا سنموجا مسفرة جتون افتونا فول ثاني لا جنتات بكماجا إفا فول ثاني تيم بكمن جت تعرف في وجوههم فول ثاني خيست نبيته نظرة النعيم جتون فاقا نيرا بيت ملكة جنتات الرجلان يا قريش ملكة جنة فول ثاني راملتا وجوه فول قريم قياسا مسفرة افتورا وان دلقت بيتي سني في التموجة ضاحكة جتو خفلتورا قياسا قمتو كيس خفلتورا فول قريم جيا ديبيتي تلتو وركتورا جت وخان جزاسي خيري كنا مورا جت خفلتورا موجة مستبشرا يجون كان قمت دورا وان تراكت بيتي مستبشرة بالنجاة وحصول الفلاح نقابه سيتي قمت دورا جهنم ما سنرى نجابه سيتي جتون خيري درجت فدتو سيتي فكان قمت دورا موجا ووجوه الفول والمغريرا ووجوه جتو فول والرغري خنود الرغر القوان قفت وسمت وسوتك حمل الجرو وسمتك قمت ساجرو جتو ريا قريس قويا غرغر بهنا سنفول غري يومين قويا سنموجيا عليها جتون سرت نجرا خبرة جتون تكينيا ترجر فول هندنو لدكنا واجت غبرا جتون غرتي ركينا ترجر جتون سلينا ترجر فول ورغريرا انا رانتنا فول غمتو فكات سنجتور أمني الرانتنا فول ثاني ربي قد كمن سني يومئذ قيا سنا لها يسير نجر موجه غبرة jechuun gartee rukkeeraatu irra jira, takkaa xiqqeenyaatu jira immoo jea. ترهقها isiin hagoyti guyyaa san jee. ترهقها isiin cuqqaalti, fuula sanni hagoyti, takkaahuu fuula sanni hagoyti, ni cuqqaalti immoo jea. قترة jechuun dukkana maasiyaa irraa taheetu haguugaa. Qataraa jechuun dukkana ibiddarraa ta'e, takkaahuu gurraattomina ibiddarraa ta'eetu isii sana haguugammoo jee. Dukkana ibiddarraa ta'e, ibiddi halaalatti foolii isaa gallakkisee fuula cufa gurraattomsa jechuudha. Yookaan ترهقها isiin haguuti, isiirraa mul'atti. قترة jechuun dukkanti maasiyaadhaa jee obboleessoo. Dukkanti dilii maasiyaa kanarra inni dalagee sun achitti fuula isaa haguuyti immoo jea. أولئك ormi akkasii sun ammoo jee, ormi fuulli isaanii haguuggamu sun jechuudha, warri dukkanti fuula isaanii irraa mul'attu san, warri gurraattuminni fuula isaanii irra jiru suni, هم isaan ummata san immoo jee الكفرة الفجرة, ummata kafre, warra badiisanii jegaa obboleesso. أولئك ormi san, هم isaan, الكفرة jechuun ummata kafree jechuudha, ummata waan Rabbitti namani yookaan ummata kafree amantii hin qabne. الفجرة jechuun warra badii dalagu jechuudha, amanuma isaaniitii wajjin jechuudha, osuma shahaadaa qabatanii jiranuun takka osuma muumintootatti beekanuu warra badiiti, warra biyya balleessu jechuudha, ummata aqiidaa namaa jijjiiru san, ummata maasiyaa dalagan san jechuudha. Warri warraan sana fuulli isaanii fuula xiqqeenyaa sana guugamu, kaboruus dukkanaa'u san isaan sanii jechuudha. والرسول يقول يا ربي إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Ummata quraana gartee kunoo ajjannoon godhatin san, warra quraana oodamaa tahee quraana taphate san ijaa Rabbiin achitti ergaa xumuraati. اللهم يا رب نجنا، ربنا نجعلنا مع. طيب, xumura irratti, khaatimaa suuraa kanaa irratti, quraanni waa'ee qiyaamaa nu barsiisee jira. Najaan طيب صبرك. Saakhaan maqaa qiyaamaati. Qiyaamaan maqaa hedduu qaba. Waaqiyaa, haqqaa, qaari'aa hedduu qaba. Gosa hujii isiitiini maqaan isiif kenna. Akka isiin nama guutuuni maqaan qiyaamaaf ba'a. Saakhaa jechuun gurra duuchituu jechuudha. Kan namni waa takka hin dhageenye, waa takka ijaan hin garre jechuudha. Namni hogguu sagalee isaatii ol, sagalee isaatii olii fi akka nama kabalaan gurra keessa qabalameetti hogguu rakkoon yookaan dandeettii isaatii ol sammuu yogguu isa wareeramte, ijaan waa takka hin argu, nama qillifseen isaan deemtu ta'a. Qiyaamaan yogguu wuu jechuun taate gurra duuchituu jedhanii, waa takka gurraan hin dhageessu, waa takka ijaan hin gartu. يوم يكون الناس, guyyaa namni ta'u sani jennee jira. كماذا؟ كالفراش المبثوث. آيات biraa keessatti وترى الناس سكارى وما هم بسكارى. Namni akka ogguu gurra duuchan, namni qillifseen isaan garagaltu, ijji isaa namni waa takka hin arkitu, gurri waa takka hin dhaga'u, qaamni isaanii madaala hangaa eegee bobbahuu hin danda'u. Fa'isan qiyaamaa yogguu taatu san namni kun rimootii amma deemuun tana takka illee hin qabu jechuudha. Akka nama gurraa duudaa, akka nama ijaa bal'aa, akka nama qaama isaa ajajuu hin dandeenye, akka nama if darbuut deema jechuudha. Naasuu guyyaa sanii tan iyyansa guyyaa sanii takkitti qiyaamaaf jecha taatu saniif jecha. Saakhaa jechuun iyyituu yookaan gurra duuchituu jechuudha. Fa'iza yogguu san wanni gaafatamu hin jiru. Arraan tana namni firummaan, obbolummaan, rahimummaan, ilmaan kiyya midhaan onnee jechuun jaartii isaa kafana qaamaa, kafana qaamaarraa hafeessa, kafana qaamaa kan haadhaa fi abbaarra, haadhaa fi abbaa keetirra. Haadhaa fi abbaa biroo obboleeyyimaan hin بارك الله فيك, صبرك. طيب, sanirra guyyaa baqatu san, guyyaa namni obboleessa isaa jedhu, obboleessa takka, haadhaa fi abbaa, ilmaan dubbatee jira, jaartii. Mee tartiibatti haa laallu. Kan dura dubbate maal? Guyyaan ilmi waa hunda dheessuun ni jira, waa hunda dheessuun ni jira. Kan ayata kana keessatti Rabbiin dura dubbate obboleessa. Obboleessatti aansee maal? Haadhaa fi abbaa. Haadhaa fi abbatti aansee Jaartiidha. Jaartiin silaa haadha abbaa dura haa taatu. Jaarti moo haadha abbaa dura jiran? Tayyib, jaartitti aansee maal dubbate? Ilmaan. Silaa ilmaan eenyurraa dhufan? Jaartiirraa dhufaniimi. Kun tartiibni humaan qabu. Obboleessi garuu haadhaa fi abbaa dura maa tafe? طيب، ربي سبحانه وتعالى من أخيه جئتي obboleessa dubbateet, obboleessatti aansee haadha abbaa dubbate. Maaliif obboleessi haadha abbaa dura dabre? Ammoo achii gadi numaatii miti. Haadhaa fi abbaan jaartii dura, ilmaan dura isaan. Gama biraatiin immas ilmaanitu jaartii booda. Akkuma Quraanni dubbatu kanatti fitinaan irraa gaafatamtu. Akkuma kana wanni ati irraa bartu dura obboleessa keeti irraa gaafatamta, haadha abbaa keetu. Quraana dubbata. Obboleessi haadhaa fi abbaarra sitti aana jechuudha. Bimunaasabati Quraani jireenya duniyaatiin baqatinsi guyyaa sanii ta'a. Haadhaa fi abbaa keetirra, haadhaa fi abbaarra obboleessaatu macasiyaa diinii keelii ati galettu suquma qaba jechuudha. Akkanaa miti? Namni dubbachuu jiru kun ijoollee miti. Rabbiin namni dubbachuu jiru kun warra akka kiyyaa keetis. Obboleeyyan mana tokkotti hogguu dhalatan, osoo haati quban qabne dubri lama mana keessa yoo jiraate, dubra lameen santuu wal beeka waan isin wal taate. Osoo haati abbaan keessa hin beeyne, ilmi dhiiraa mana keessa kan jiru obboleessa isaa waan inni qabu beeka jechuudha. Akkasimi akki Quraanaa kun dhugaa miti? Dhugaadha wallaahi, na'am. Obboleessaatu obboleessa maasiyaa irratti beeka. Yoo obboleessi nama qajeelaa ta'es, haadhaa fi abbaarra obboleessaatu isa beeka, obboleessiitu irra beeka. Haati quban qabdu, ijoolleen tiyyatun ijoollee raasii abboy. Intalti immoo wal sattartee wal ergiti. Ergaa sannaa sirra raqaati deem jettiin. Obboleessi wal sattare jechuudha. Abbaan keenya nu dhufee bakka san akkasii akkas wal hin beeytani jedhan. Akkasii Oka Quraanni kun jiru sirrii miti? Wallaahi sirriidha. Haadhaa fi abbaarra obboleeyyaniirra wal beeka. Tanaaf obboleessi goblaa akkuma rahimummaan sii teessan, dirree qiyaamaattis goblaa caban qabne jechuudha. Osoo sirraa cabee dhabameerra wayyaa. Abadan sirraa cabee nafu. Tanaafuu haadhaa fi abbaa keetirraa baqachuurra dura obboleessa keefirraa eegda jechuudha. Eessan na dhufuu ta'a? Maaliif akkana? Wanni tartiiba Quraanaa keessatti Rabbiin dura dursee dubbatuuf, obboleeyyan lameeniitu sharrii irratti yoo gargaarsa taate wal gargaara. Kheyrii irratti yoo gargaarsa taate isaanii wal gargaara. Yoo fakkeenyaaf abbaan mujrima ta'e, ijoolleen lama mana keessa yoo jiraate, dubri lama mana keessa yoo jiraate, tan abbaan masjidatti hin dhiifne, tan abbaan salaatatti hin dhiifne, tan abbaan kheyrii guddisuutti hin dhiifne, akkana wal sattartee, wal shaffantee wal gaggeessiti jechuudha. Fa'izan kanaafuu dirree maasharaatti obboleessi aanaa kee kan sadarkaa duraa irratti ati irraa baqattu. Fa'izan kanaafuu obboleessi akkuma rahimummaan goflaa tokko kana wanni dabarseef. Lammaffaa, roorroo irratti, sadarkaa roorroo keessatti haadhaa fi abbaa kee dura obboleessa keetiit dura. Obboleessa keetiitu qalbiin teetiif sirra tumsuudhaaf, sirra du'uudhaaf, si dura dabruudhaaf obboleessatti qalbiin keerra gammada. Tanaaf obboleessi roorroo keessatti sadarkaa duraati haadhaa fi abbaan. Haadhaa fi abbaan jaalalaa ilmaan irratti yoo jaalalaan dura dabran, sadarkaa roorroo keessatti haadhaa fi abbaan keessatti dirmatanii roorroo dura miidhamuurra obboleessi kee roorroo duratti si dura dabruudhaa turre gammada. Tanaaf dirree maasharaatti obboleessa keessan wanni dheessituuf rahimummaa yookaanis dirmachuu dirree addunyaa. Lama. Sadaffaan, obboleessi wanni dura ta'uuf, wanni obboleessi dura ta'uuf, obboleessaatu haadha abbaarra jaalatama jechuu miti. Haadhaa fi abbaa fi obboleessi dirree maasharaa san yoo jiraatan, inni dura ibiddaan furtu obboleessa keeti jechuuf dura dabra. Inni dura yoo fidaan sirraa qeebalame, yoo tartiibaan dabruun danda'ame. Haadhaa fi abbaa kee dura obboleessa keetii jahannam sirraa gubachuurra jaalattaadha. Sadeen kanaaf Rabbiin tartiiba ayaataa keessatti obboleessi sadarkaa irraa gaafatamuu irratti sadarkaa tokko. Kanaafuu yaa jara keenya, haadhaa fi abbaan kee yoo sadarkaa kabajaatiif irra guddaa taate, obboleessa ija lolaatiif ilkee koflaatiin sadarkaa haqatti himuu irratti adda dureessii jechuudha. Rabbiin guyyaa san tanaaf si gaafachiisa. Eegas booda haadhaa fi abbatti aansee dubbate. Haadhaa fi abbaan sadarkaa jaalalaa keessatti giddu galeessa jiru. Jaartii fi ilmaan haadha booda dubbateet obboleessa haadhaa fi abbaa dura dubbate. Obboleessi hulaa tana jechuudha. Obboleessatti aantee siituu haadhaa fi abbaa keetiif dura jechuusaa. Inni itti aanu haadhaa fi abbaan haqa keessatti jaartii fi ilmaan kee dura. Rubbamaa, na'uuzu billah, ilma jaartii eega fuudhee haadhaa fi abbaa jaartii dura dabarsu. Jaartii haadhaa fi abbaa dura dabarsu jechuudha. Namni gariin haadhaa fi abbaa eega fuudhe hin beeku. Tartiibni naamusni Quraanni dirree maasharaatti nu barsiisu haadhaa fi abbaa keetirraa dura gaafatamta jechuudha. Wanni dura dheessitus jaartii dura haqaas yoo ta'e haadhaa fi abbaa. Yoo karaa ibiddaatis ta'e haadhaa fi abbaa. Yoo ibidda keessattis kadiiftu taate. Jaartiin ta'e akkuma duniyaa irratti haadhaa fi abbaa kee booda haqa qabdu, guyyaa boruu san, guyyaa qiyaamaa san, haadhaa fi abbaa kee dura yoo hamtuu taate qabdi, yoo kheyrii taate haadhaa fi abbaa kee booda qabdi jechuu isaati. Jaartiin haadhaa fi abbaa ta kabajju, tan haadhaa fi abbaa kee maxxanfattu, tan haadhaa fi abbaa kee beeytu yoo taate, wasaahibatii walumaanuu ilmaan waan taataniif jecha haadhaa fi abbaan ilmaanii fi jaartii booda. Gararraa gaafatamutti immoo, gararraa gaafatamutti haqa isaaniitii fi waan silaa waajiba isaanirra jiru sirra jirurraa gaafatamuu keessatti Rabbiin wasaahibatii kabaja haadhaa fi abbaatiif jaartii dura isaan dubbatee jedhan. Eegas booda ilmaan, wabaniihi je, ilmaan isaa kan midhaan onnee jechuudha. Gar tokkotti kana. Jaalalti tartiiba jaalala Rabbiin nama kalaqee keessatti jaalala obboleessaa, haadhaa fi abbaa, jaartii, ilmaan jechuudha. Obboleessi haadhaa fi abbaa dura jaalatama jechuu osoo hin ta'in, gama obboleeyyan wal beekuutti akkas jennee jirra. Fayyizan jaalala keessatti haadhaa fi abbaanii fi ilmaanii fi jaartiin sadarkaa dheeysuu keessatti gurbaan lakkuma gaddeemaniin isatti aana jechuudha. Amma katti aanu fakkeenyaaf meeqa tartiiba Quraanaa kanatti wal duraa duuba godhuu isaatii fi dirree maasharaa dheeysuu keessatti kan dura dheeysuu obboleessa jedhe, irra wayyaasaati janiin. Kan itti aanaa dheessu haadhaa fi abbaadha jedhe, obboleessarra hamaa jechuu isaati. Sanitti jaartiidha jedhe, haadhaa fi abbaarra as dhiyaatti jechuu isaati. Eegas booda ilmaani jedhe, jaartiirra gamana dhiyaata jechuu isaati. Asii achi humaa nafneedha nafsee isaa yoo ta'e malee. Namni silaan dheessine ilmaan asirra akkanatti deema. Namtichi hogguu jaaramu ilmaan isaa isa keessaa bahan, jaartiin isaa hafana kafana keessaati, haadhaa fi abbaan isaa argamuu isaati, obboleessi goblaa isaati. Akka sadarkaa Quraanni tartiibaan itti dubbate dirree maasharaa dheefuu dheessuu keessatti lakka sirraachi fagootiin baqatte jechuudha nu barsiisa jaan afaan biraatiin. Meeshaan sitti gamana dhiha. Kan dheefa keessatti ati dheessitu waan hin dheessinerraa ilmaan kee foon keessani. Eegas booda jaartii kafana keetii ta halkanii guyyaa si wajji jirtu sani. Eegas booda haadhaa fi abbaa keeti. Eegas booda obboleessa keeti. Obboleessi kee sadarkaa xumuraarra jira jechuusaa. Akkana. Gubbaarraa gad jalqabee jan yookaan sadarkaa fagoorraa eegalee jan. Haadhaa fi abbaa kee hogguu isaan mana qabaatanii jiraatan, ati mana kee keessatti ilmaan keetii fi jaartii teetu dura jechuu tartiiba kennaa jaan dheessuu keessatti. Namni ilmaanii fi jaartii dheessinaan haadhaa fi abbaa fi obboleessi waan gaafatamu hin qabu jechuusaa. Tartiibni Quraanaa kana. Ammoo guyyaan san guyyaa namni haadhaa fi abbaa akkasuma baqatu sani. Fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iir. Fuulli nama malee sadaffaan hin jiru. Rabbiin fuula guyyaa boruu san himee jira. Maaltu akkas nama godhe? Namni jannata duniyaan seenin jannata akhiraa seenu jennee jirra. Akkanaami akkas maal jechuu keessanii akkanuma hin jennu. Addunyaa irratti jannanni duniyaa irratti gabrichi seenuu kamu jannata akkan duniyaan itti cabsee xayyaara samiirra bobbaasuudha, doolaara miliyaara meeqa lakkaa'uudha, humnaan nama sukkuumuudha, aangoon nama sukkuumuudha, akkana miti. Jannanni duniyaa kan namni keessatti if beeku jannata Rabbiin isa naqu sani. Jannata maaliiti sun? Jannatul hidaaya, jannata qaceelloo sani. Rabbiin si qaceelchuudha, qalbii tee Rabbi si jiisuudha, haqa Rabbiitiif namaatiin karaabbatu Rabbi si godhuudha. Echi booda fuulli kee erga dabarsa jennee jira. Golgoltii yaadaa hiraar sammuurraa yogguu ka'u fuula namaarra ni mul'ata jennee jirra. Har'a akkuma yaanni namticha fuula dhiqatee ganamuu bobba'u hiraar qabaachuusaa, aara qabaachuusaa beekamu, ardii maasharaatti ha dirree maasharaatti, dirree addunyaa irratti yaanni xiqqishaan kun ka beekamu, ardii maasharaatti hiraar guddaan sanni beekamaa jechuudha. Kanaafuu guyyaa boruu san ummanni akkas ta'u san ummata kafree fi ummata kafre qofa, isaan qofaa miti. Ammaas alfajaraa jechuun warra badii zaalimoota jechuudha, warra nama zallamu, diin keessatti, yaada keessatti, addunyaa irratti warra nama zallamu san. Zulmii irraa Rabbi najaa nu haa baasu, fuula ifusan Rabbi nu haa taasisu. Intaha suuraan Abasaa achirra dhumu. والنازعات غرقا.